Amna eegallee manarraa bobbaanu namni namuma lama jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nagayaan bulle eda rabbi nagaan si bulche ganama hogga bobbaanu bobbaan namaa lamaa beeki, sadiimi, afuriimi, lama qofa ta'u. Tokko nama bobbaan isaa bobbaa kheyrii, ganamumaa manarraa hogga ka'e kheyriin bahe, niyyaan isaa bareeddu, bobbaan isaa bareeddu, galti isaa bareeddu, tawban isaa bareedduudha beeki, nama rabbiiti, nama nagayaati. Tokko manumarraa dogoggoraan bahe, jallinaan bahe, wanni inni eda dalagaa bulees dogoggoraatu. Ganamumarraatu dogoggora qaba, subiin salaatu, wanni takka irra hin jirtu, dogoggorumaan manarraa bahe. Lubbuu isaa ibiddaa fi sheexanaaf gurguree beeka. Namni lamuma lamaanirraa nama ganama manarraa ganamfatu lamaan keessa ani kamii abbumaan laallata duuba. Ammoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ganama manarraa baanee hoggaa ija banannu durri waan nuti agarru waan Rabbiin jaalatuu miitu. Tirraa kaafnaa beeki gaa. Nagayaan bulii yoo fete seeta. Manarraa yoggaa baanuu wanni dura nuti ija teenyan agarru waan Rabbiin jaalatuumi, waan Rabbiin jibbu ijarra nu bu'atu. Ni dubbanna jennee takkittuma arraba keenya adda bannee hidhii teenya. Rakkaa waan Rabbiin faarsine, humaan zakkarre, humaan qaraane, sharrumatti arrabni keenya hiikkate ganama hogga kaanus ta'u. Gurri maaltu gurra bu'e ganama hogga ati gudura gabbaate maaltu gurra si bu'a. Sagalee maal gurri kee dhagaya ati hogga dura mana keetirraa futtu gad jettu sagalee tamii gurra si seena duba. Sagalee Rabbi jaalatu. Sagalee Rabbi bira kabajaa qabdu. Sagalee tamtu gurra kee si bu'a. Achumarraa laale. Haalli kun hundi rakkoo ilma namaa mudatu, waan nuti keessa bobbaanee gallu, daguu nuti keessa jirru, daguu san nu mudee duuba. Manarraa yoggaa baane humni teenya maaliif bobbaate? Qaamni keenya maaliif bobba'a? Nama Rabbi rahmata godheef malee waan Rabbi jibbu. Ilmi namaa tokkollee tinfamuu hin ta'u. Aakhira torbaanii, guyyaa booda ka torbaanii, guyyaa keenya ka har'aa gama galgalaa yoo hisaabne, galgala yoggaa oolle, guyyaa oolle, galgala waan har'a itti oolle yooni fi laallee hisaabne, waan Rabbi jaalatuu fi waan Rabbiin jibbu, dogoggoraa fi waan balleessinee fi kana yoo laalle, guyyaan keenya maaliin goolabame yoo jenne, guyyaan keenya har'aa maaliin xumurame yoo jenne, waan nama rifachiisu agarra. Torbaan keenya maaliin dhume yoo jenne, waan nama rifachiisu agarra. Baatiin maaliin dhumte? Amanni maaliin dhume? Umrii yoo maaliin dhumte? Akkanuma deemi. Guyyaa sansalata dheeraa kanaa umrii dhaqaa beeki. Guyyuma tokkoon Rabbi umrii tee hin balleessuu beeki. Hin dogoggorin. Guyyaa tokkoon akkanuma Rabbi balaa si buusee abadan Rabbiin umrii tee hin balleessu. Du'a hamtuu sin ajjeesu guyyaa tokkoon. Sansalata dheeraa karaa ati keessa dhufte. Sansalata wal qabataa ta'e ka ati jalqabarraa jiruu ta'e keessa deemaa dhufteetu booda tan teeti irratti murteessaadhaa beeki. Nama Rabbi rahmata godheef malee duuba. Kanaa dhiibbaa sirra godha duuba. Akkanuma guyyaa keessa wanni samii si bu'ee abadan Rabbiin gabricha isaan zallamu duuba. Hin miidhu abadan. Sansalata cubbuu ka dilii dheeraa naa fi ati keessa guddanne. Ka guyyaa tokko keessaan tawbatin yaa Rabbi naa araarami hin jennin quudhinee galmee hamtuu san wizzifi ee miskiina wallaah. Galmee cubbuu ta walirra tuulamte santu khaatimaa namaa balleessaa beeki. Galatan tee santu si balleessa duuba. Aakhira umrii yoo laallu haalli nu mudate akkana akka jirutti diliin nurra tuulamte. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hulaa takkaatu banaa jiraa jee duuba. Hogga saniif nabiin akkam akeeke alayhi salaatu wassalaam sahaaban isaa hoggaa isa bira jiru, hulaan tun karaa Shaam kanaa jeeni. Yeroo san akkana akeeke nabi sallallahu alayhi wasallam, Shaam karaa biyya Suuriyaa fi Filisxiin tanallee ittuma dabali Shaam jedhanii yaaman yeroo san duuba. Hulaan tuni hulaan lamaan jidduun, hulaa hoggoo ol seenan gamaa fi gamana jidduun amata 70 deemsifti bal'inni isiidha. Mitira meeqa, subhaanallah, waan mitiraan godhanii mitu. Huluma tana lamaan jidduu yoo akkana deemte amnisi ama 70 sirraa fixxiya. Hangam takka bal'oo jechuun ilaalu waan mitiraan mattaranii nabi alayhi salaatu wassalaam. Mitira 10, mitira 100, mitira 1000, mitira 1,000,000 amna hammanaa fixxii nama hogga san itti haasa'uuf galte duuba. Na wajji jirtan moo rafaa jirtan? Hadaraa gaa, ani dalagaa wanni hin dalagu naman dalagaa beekan. An maallaqa hin dalagu, naman dalaga, nama na wajji jiruuf kan jirre akkamatti hin beekan. Bilaash wal xaarsuun maanaan qabu beeku. Dubbiin abbaa haasa'uuf sangaadhaa jedhan afaan Oromootti. Akkana wakkanaame ani haasawa irraa maraanne. Sorry. I'm sorry. Ee wallaahi. Hin dogoggorinaa hadaraa duuba. Hulaan tuni amniti tun hulaan lamaan jidduun tun asii fi as jidduun ama 70 deemsifti jedhu nabi alayhi salaatu wassalaam. Fatahahu Allahu litawba. Hulaa tana Rabbiin tawbaaf banee jee duuba. Walin rakkisu wanni seenu laal. Galmeen seentu walin rakkiftu duuba. Galmeen yakkaa ta gama Rabbii ol deemtu namni tawbatu walin rakkiftu abadan duuba. Akkuma aqlii tiyyaaf teetitti hulaa hammana bal'attu waan rakkoo qabdu ni qabaa seenuudhaaf. Odoo miilalleen dhuftee seente akkana waa kanaa be. Si qeebala moo sin qeebalu Rabbiin? Hulaan tun hulaa banaa kana ammaaf bana jirti ammoo guyyaa cufamtuun dhufaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin dogoggorin laal hadaraa. Hoggaa aduun gamanaan baate hulaan sun cufamte duuba. Hulaa tana nuu bane Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Hulaa tana banaa tana hulaa bal'oo tana ta namni hundi yoo irra deebi'e seenuu danda'u Rabbi naa fi si irraa nun agabsin hulaa tana irraa duuba. Hulaa tana irraa bilaashumatti nama agabe Rabbi nun godhin. Hulaa tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala banaa nuu godhee akka nuti gama Rabbii keenyaa towbaa deebinu nu godhe nu yaame afeeree duuba. Ee subhaanallah. Afeerrii godhe duuba. Ilma namaa kana yaame duuba. Gama towbaadha, gama Rabbii towbachuudha yaame Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jee watuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflixuun. Badii balleessitan irraa gama Rabbii deebi'aa. Koottaa gama kiyya. Dogoggora keessan irraa koottaa sirreeffadhaa. Akka milkooytaniif je milkiin galta khasaaraan hin galtu adabbiin hin galtu eeguma fuula Rabbii dhuftu odoo hin duune dura osoo hin duune dura fuula Rabbii keetii dhufte abadan sin adabu Rabbiin dhiifamaan galta Rabbi biraa subhaanahu wa ta'ala. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata illaa man abaa. Nabi Muhammad akkana jee sallallahu alaihi wasallam. Qajeeloo dhaggeeffadhu mee guyyaa tokko si fayyada duuba. Ummanni kiyya hundi jannata seenan nama dide malee jee. Nama jannata seenuu dide malee ummanni kiyya hundi jannata seenaa jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isaan marri jannata seenaniya. Dubbiin kun sahaabaa ajaa'ibee qaaluu waman ya'baa yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbii namni jannata seenuu didu ni jiraa jedhaniini. Gaafii ajaa'ibaatii beek. Jannatuma seeni jedhanii argatee namni didu ni jiraahii jedhanii Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe Nabi alaihi salaatu wassalaam? Man axaa'anii dakhala aljanna wa man casaanii faqad abaa. Namni waamicha kiyya jalaa owwaate tole na jee jannata seenaa jannata jalaa owwaate namni yaamina kiyya dide jannata dide jee nabi alayhi salaatu wassalaam. Diddaanis hulaa tawbaa tani jirtii bee ni dida ka didu numa dida himaan numa himaa didaan numa didaa jee amma sii gala afaan kun laal himaan numa himaa beeki himiinsan dhaabne didaanis numa dida jee ka himuun hambifatu ka diduun qalbifatu jee duuba hin dogoggorin. Dogoggorin. Himaan numa himaa beek. Himaan Rabbii eega abbaan keenya Aadam dachirra gad bu'e lallabni Rabbii takkaan dhaabbannee beek. Namatti wakkalee Rabbii wal duraa boodan ambiyoota isaatti wakkalee ambiyoota booda warra ambiyoota irraa bakka bu'etti wakkalee san boodaas warra sanii amanetti wakkalee ida aduu teenya kaarraa naafi ati as teenyee lallabnu kana lallabni Rabbii hoggu takka naafnee beek. Ka didus diduma jira. Ka lallabus lallabuma jira. Ka himu hin hambifanne, ka didu immoo hin qalbifanne jee beer. Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin banaa beeytaa. Ee wallaah. Naafi isin maal fakkaanna yoo jettan yaa ummata kiyya. Fakkii tiyyaa fi teeysan yoo naa godhi jettan namuma tokko ka mana jaaree jee duuba. Mana bareedaa jaare bahar biratti bahar afaanitti modeel bismillaahi rahmaan akkam jeetin sii hima jaarmaya modeel akka itti himan hin qabne jaare mana duniyaa tana gubbaan jirre duuba. Mana kana eeyba mana kanaatiif nama afeeree jee duuba. Nama nama afeeru ergee ka waraqaa hiruu fi ka waamicha godhu nama rama godhee uf bira erge nama garam yaaman gara eeyba mana kanaa duuba. Namtichi mana kana abbaan jaare oh masha Allah waa nama laafaadhaa mi duuba. Namni waamicha qeebalee dhufe bareedumina manallee daaw'atee eeybarra mul'atee hiraataa fi laaqana qophaawe nyaate jee duuba. Akkanuma kana na dhagaa jirtani? Namni yaamina san qeebale, yaamina isa bira dhufe, waraqaan bira dhufus, silkiin da'us, tikisti moo maal jedhaniin? Maal jedhanii maqaan? Tikistiin ta'us, yaamina isa bira gahee san owwaate duuba. Afeerri jira guyyaa akkanaa, eeyba gamoo akkanaa. Namtichi yaamus jabaa beeke. Namticha ati jaba jettee itti amantu ka afeerruma isaatu dhiiroo namni sun anaa'uu ni afeera ati jettu duuba. Anumaa'uu duniyaa tanarra ni jiraa beekee nama afeeramu keessa akkamiin na godhe ati jettu beeka ka gamoo jaare. Namni waamicha owwaatee dhufe gamoo daawwatee hiraataa fi laaqana qophaa'e nyaatee jee duuba. Namni waamicha hin dhufin hafee hoo? Daawwii gamollee hin arganne, nyaatallee hin nyaanne duuba. Hiraata bareedaa qophaa'ellee ni dhabe duuba. Maaltu isa dhoorke? Mee naa himaa, maaltu dhoorke? Waamichan owwaatiini. Waamichan dhufne, afeerri hin dhufne duuba. Ani fakkiin kiyyaa fi keessan akkanuma jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin jannata qopheessee warra jannata kana seenu itti yaaminaan jee jee duuba. Waan barbaachisu hunda itti qopheessee duuba. Namni waamicha kiyya owwaate mana Rabbii jaare san dhaqee rizqii sanis nyaatee mana san keessa qubata. Namni waamicha dide immoo mathalii wa mathalukum hee ka mathalii rajulin banaa beeyta. Ee wallah. Amma isinii galaatuma jira wanni anjuu kun. Ani takkittuma tanatti fardiin tiyya tanumaa beekan. Sheenaa biroo hin qabu antu. Ni qabattanii itti hojjettan ni dhiiftan san Rabbii rahmata Rabbii keenya irraa eegganna wajjumaanuutu. Wannumtiin himu kun akka gurra jala sin dabarre kanaan xiyyeeffannaan kiyya. Himiinsa balleessee akka sii galuun dhabne kanuma wan illifaatiin. Kana dalagaan ambiyaatis tana. Dalagaan nama karaa ambiyaa deemutis kana. Wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'u almu'miniin. Fadhakkir in nafa'ati dhikraa. Sayadhakkaru man yakhsha. Tawfiiqni ka eenyuti? Ka qunnamtii namaa kennu eenyu? Allah. Rabbi fadli isaatiin qunnamtii Rabbi nuu haa kennu duuba. Guyyaa har'aa kana ka qunnamtii itti arganne, tawfiiqa arkanne Rabbi nuu haa godhu duuba. Rabbi kadhanna, Rabbi keenya kajeella subhaanahu wa ta'ala. Hulaa takkittii san akkanatti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hulaa san nuu fakkeesse. Yaamicha godhe Rabbi. Tuubuu ila Allah. Gama Rabbii tawbaa deebi'aa, gama kiyya dogoggora keessanirraa gama kiyya deebi'aa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu yaame. Izaan tawbatuu nu barbaachisa. Gama Rabbii deebi'uu nu barbaachisa. Maali tawbaan asi gaa amma gaafiin? Rabbii yaamicha godhe dhuga yaame, akka ilmi namaa tawbatu ajaje, ee ajaje. Maali tawbaan Rabbiitti nu yaame tun? Maali isiin? Waan akkami? Yoo akkam goone tawbanne ja'amna? Gabrichi tokko yoo akkam ta'e tawbate ja'ama? Kuni waan bareechinee ilaaluu nu barbaachisu. Nam tokko afaanumaan tubtu ilallah, gama Rabbii tawbaa deebi'ee, yaa Rabbi irrumaan qaarsan nuu taasisi. Silaa ati haala keenya waan laaltu akkanuma irrumaan qaarsatti irraan qaarsaa jechuun ni beekta. Teenya tana irrumaan qaarii ilaali, hin laalla, hin qoqqotinii. Ee, bara akkasii turee, bara duriin beekaa, bara laa irrumaan qaarsan nuu haa taasisu. Teenya silaa keenya amalli waa akka garan qabu irrumaan qaareetuma. Aa, hin qaaru abadan. Akka itti qaaruun sii hima duuba. Hulaa si cufuun deemu sin agarsiisuu fedha malee duuba. Akka hulaa tana Rabbi nuu banuun barbaadu jira malee akka nutti cufamtu barbaadutti hin jiru duuba. Akka Rabbi irraa nuti fagaannuu miti, akkamitti dhihaannaadha duuba. Rabbiin nun fageessine abadan duuba. Idan Rabbi subhaanahu wa ta'aala maal nurraa fedhe tawbaa jennu tana keessatti? Waan tokko ta ulaagaa qabdu, ta akkaataa qabdu Rabbiin nu godhe. Mee ilmi namaa akkamitti dura badin badin qabaa fudhachuudha dura dura. Reefu si himeen jiraa mee? Aniin kun dogoggoreetiin jiraa. Namaan hin je'anii beek. TVtti ba'anii dubbatuun haajamsiisu. Gaazixa irratti katabanii facaasuun haajamsiisu. Sumaa fi Rabbii kee jidduudhaa beek. Bar silaa namni waa balleesse hundi gaazixa ba'ee maallaqa kafalee haa katabee tawbatu yoo jedhan, dura maallaqumaa weessaa finna, gaafa garii dhabuun mala waan katabsiiftuun sanuu. Kanuma kanaami. Tiifuma sanuu faraqaa kadhatuun umrii gaazixa waraqaa guyyaa sii kennuun umrii sin dhaabu. Hunda sirraa dhiisee ta'u. Sumaa fi isa jidduu namarra lallabuutti hin haajamsiisu. Namni ragaa irra godhutti hin haajamsiisu. Sumaa fi Rabbii kan kee jidduudha duuba. Badiin qabaa, namni ilmi namaa tokko badiin qabaa dura ufitti beekuudha jedhan duuba. Laal namni hin balleeyse al-i'tiraaf dogoggoreetiin jiraa beekuu naa lakkaayi ulaagaa tana. Qaceelloon naa naa qabaa deemi boodarra sin gaafadha yoo rabbi fedhe inshaa Allah. Ni deebiftaaf hin deebiftu masgiida kanarraa odoo hin baaneen hogga darsii kana fixe gaafiif hin deema duuba. Waa meeqa nurraa fedha towbachuudhaaf. Badin qabaa beekuudha dura dogoggoree rabbii kiyyaan jechuudha. Taakka ji. Ta lamaanii badii sanirraa buqqa'uu qabda duuba. Badii itti jirtu san dhiiftee irraa ka'uu qabda. Harka kee irraa kaasuu qabda badii san irraa. Ulaagaa tawbaatii beek. Badii san irraa harka kan kee kaasuu. Sadaffaan ganaa badii tanatti hin deebi'u jettee murannoo garaa kan kee keessaa qabaatu tasii fi rabbi waliin beeytan duuba. Ragaan barbaachiftu, namatti himuun barbaachiftu, katabuun barbaachiftu, sumaa fi rabbii kee jidduutu. Rabbi an ganaa waan kanatti hin deebi'u murtii lafa kaa'u duuba. Hoggaa nuti darajaa kana gubbaa geenye yoo wanni waan haqa namatti rarra'u taate tun amma haqa Rabbiiti. Rabbii keetitti balleessitee ka badii tana ati itti yakkite eenyu? Allaha. Hayni kun eenyu fi eenyu jira? Sii fi Rabbii kan kee jidduu jiraatu. Kana waa takka sin feesu Rabbuma keetitti tawbatu malee. Yoo wanni waan namaa taate Maqaa namaa balleessuu taate, horii namaa saamuu taate, dhiiga namaa gad naquu taate, waan ilma namaatiin wajji wal qabatu karaan tawbaasii naa dhiisi nama saniin jechuudha duuba. Horillee yoo sirraa barbaade kafaltee, yoo horii namaa ta'e deebiftee, yoo waan deebisuu hin taane taate dhiifama gaafattee qulqulleessuu jechuudha duuba. Hoggaa nuti waan amma jenne kana badirraa harka gad lakkisuu ammaaf badii itti jiran san dhiisuu, maaliifin waan kana hojjedhe jedhanii sheenaa qabaatuu, maalumaan Rabbi na kaasee bakka tana na dhaabe jettee sheenan garaa keetiin si dhagayamu, wiliitti hin deebi'u jettee murannoo kaayatuu, yoo wanni haqa namaa ta'e firraa galchuu. Annadamu tawbaa jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tawban duraa qabxiin eessarraa kaate ni beektaa? Arrabarraa himi. Annadamu tawba. Sheenaan tawbaadha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sheenoynaan tawbatte duuba. Waan dabarsite san sheenoyte. Akka malee keessa turte san sheeneessite sheenoyte. Annadamu tawbaa beeke. Akkana jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Achirraa kaate sheenaan. Sheenaan tawbaadha jedha Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhu ulamaa'iin? Waa'ee kanarratti qaceellotti na jala hordofi waa dhageessa guyyaa tokko si fayyada duuba. Waan kana xiqqoo garaa adda bal'isanii laalan duuba. Namni tokko hoggaa tawbate ja'amu gama Rabbii waan san hoggaa fide duuba. Maaliif waan kana dalagee sheenaan si dhagayamuu Ganaa itti hin deebi'u jettee murannoo Rabbiin sirraa beeku lafa kaayatu. Amma yeroof amma waan san dalagaa dhabuu dhabuu dhiiftee harka kan kee irraa kaaftee waan san irraa qulqullaa'uu jechuudha. Meeqa? Sadiimi? Yoo haqa namaa taate yoo waan nama wajji wal qabatu yoo taate yoo horii ta'u waan kafalamuu ta'u kafaluu waan kafaluu hin taane dhiifama gaafatu. Yoo gaafii qabaattes booda karaan sii bana wani an haasa'u yoo amma si dhibde waraqaa wayii irra kaayadhu booda siif hin himatu. Waan amma haasa'u kanarraa wanni isiniin hubatamin yoo jiraate booda irratti isinii wajji haasa'uu hin danda'a inshaa Allahu ta'ala. Sadiimi yoo haqa rabbii taate waa meeqa nurraa fedhama? Kaduraa Ka duraa Ka duraa maali? Maal jette? Sheena'uudha. Ee bakkuma fa'a irraa haa kaasu. Sheena'uudha ta duraa. Sheenaan qalbissi argamu annadamu tawba. Ka lamaanii hoo? Ha? Badii san irraa ka'uudha. Badii san harka irraa fuudhu. Al attaa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba lahu wal musirru ala dhanbi kal mustahzi'i billaah. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Namni dilirraa tawbate akkuma nama dilii hin qabne lakkaawama. Namni immoo diliitti fufaadhaa naa araarami Rabbiin ji'u akka nama Rabbitti hanjamuuti jedhu. Akka nama ashoofuuti jedhe dalagaadhaa woma sanuu oofa hunoo tin jira feetus araaramii feetus dhiisi akka nama ji'u taate. Sadaffaa yoo? Sadaffaan? Ee. Saah. Fayyaa ta'ee. Wilii waan sanitti hin deebi'u jechuu murachuu jechuudha. Kuni hoggaa kami amma? Yoo wanni ati balleessite haqa Rabbii ta'e duuba. Yoo wanni waan nama wajji wal qabatu ta'e yoo? Abadan Rabbi siin dhiisu. Abbuma sanii hayyama fudhatta malee. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam namtichi tokko bakka duulaa duularra jiran lolarra jiranitti Nabi Muhammad dhufe sallallahu alayhi wasallam. Qaala yaa Rasuulallah jee murti guuto. Nuti murti guuto keenya lafeen calanqoo ciifti jee ni awwaallee nuti waan hiikuu hin qabnu bar nuti. Makmaa isan dhaladhee itti guddadhe murti guuto lafeen calanqoo ciifti jennu. Dhumee jechuu bar. Ni hin jiru jechuudha. Takkaa san booda haati teenya murti guutuu ni hin deenyeewunsa Rabbi rahmata nuu haa godhu duuba. Ergamaa Rabbii yooniin amma amma namni wal lolu jira beek. Yooniin amma deemee karaa Rabbii keessa du'e dilii tiyya Rabbi naani araaramaahii jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni asumaa qalaw qalaw godhu jira beek seeyfiin itti jirtii bar. Ammuma deemee bar dubbii adda galchuu deemaa bar. Ee siif araaramaa jeen nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa inni fuulachi garagale as deebi as deebi jeen duuba. As deebi'e duuba. Illa deyna jeen nabiin sallallahu alayhi wasallam. Mogoota namaa malee jeen duuba. Khabbaranii bihinna aanifan Jibriilu jeen nabi alayhi salaatu. Jibriili amma naa hime diliina waan namaa malee ta'ufii siif araarama jee duuba. Oh. Edaa lubbuu teetillee yoo wareeyde wanni namaa hin araaramu jechuudha. Eenyu si araaramuu danda'a? Abbuma waan sanii. Idan amma hogga kana lafa keenye amma gaa hulaa tawbaa gubbaa jirraa beek. As booda maaltu dhufa amma? Feetu astaghfirullah afaaniin jii, feetu subhaanallah jii hulaan banaa beek. Kana hundarra tarkaanfatee sullama hogga koran darajaa tamirraa eegalan. Namni sullama ol koruu deemu darajaa tamirraa eegala jarana? Shanaffa moo jahaffa? Miila darajuma durarra kaayanii bara. Bira dabree namni darajaa jahaffaa miila kaayuu danda'u ni jiraa? Abadan hanga fedhe harallaa dur jaan sanillee yoo ta'e sadarkaa sanirra kaayuu hin danda'u beeka. Akkana rakkoon teenya amma duba. Asirra miila kana odoon keenye istighfaara kunne astaghfirullah astaghfirullah tawbaa seene nuti. Astaghfirullah kana booda dhufti duuba. Eega ulaagaan tun guutamte istighfaarri as booda dhufa duuba.